السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة، كيف حالكم؟ كيفك؟ طيبة كويسة؟ ايش اخباركم؟ طيبين؟ الحمد لله። እናንተ እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? Follow አድርጉኝ። በዚህ duet ማድረገው ስለ እምነቴ ብቻና ብቻ ነው duet ነው የማደርግበት። ለማንኛውም follow አድርጋችሁ 1000 አስገቡኝ። እስኩ ገበርኩ አበስኩ ገበርኩ jedhan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii, kan nyaattan dhadhaadhaa, baga jiraattanii, baga as geettanii. Ani ka jedhu, ani duraan yoo ani furdoodhaa jedhu namni ana caalaa furdatu waan jiru na fakkaatu. Edaa namni ana caalaa furdatu ni jira. Subscribe duet አርጉኝ፣ follow አርጉኝ፣ ምን አደርጋለሁ ምን አደርጋለሁ። Ani tiktookiin tuni waa meeqa baadhattee, waa meeqa qabattee, nama meeqa qabdi. Mee amma mee maal sii godhama tuni? Viidiyoon as baatee dalgatti deebitee haasoftee akkanan godhaa, akkasiin godhaa, namni na beetan kana godha. Yaani maadrii an fakkeenyaaf osoo nyaata fidanii, osoo waa hojii fidanii, waan sanas kaayanii kanarratti naa hojjedha, akkanatti naa godhaa jedhan. Akkanumatti follow አርጉልኝ፣ duet አርጉልኝ፣ 1000 ያስገቡኝ። አይ ቲክቶክ፣ አይ ቲክቶክ፣ waan tiktookiin nu goote fi waan tiktookiin nutti dalayde homaa gochuun hin danda'amu. Obboleewwan, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii. Torbaan maal fakkaataa? Boqonnaan maal fakkaataa? Warri mana arabaa jirtanii amma boqonnaadha, yeroon dalagaan ni hammaatti. Waan isin ajaa'ibsiisu, an ufa biyyaa bahee waggaa kudha meeqa, bara 2003 ji'a ramadaanaa keessa biyyaa bahee, yeroo Mallas du'e sanii, yaani waggaa meeqaa, waggaa 13 akkas biyya ambaa keessa jecha. Innaa subhaanallah, yeroo jalqabaaf jecha, yeroo jalqabaaf hojiin osoo natti hin baay'atin baasuu kiyya, yeroo boqonnaa jecha, yeroo boqonnaa isaan biraa biyya kanaa. Maaliif jennaan, ijoolleen isaanillee baay'eedha. Even mucaan fuudheyyuu asitti galee jaartii isaa wajjin soba torbaan tokko, 15 tokko, guyyaa 3, guyyaa 4 ta'anii, yoo guyyaa haga kanaas ta'an jechuun bakka akka keessummaan jabduun fagoorraa itti dhufeetti ilaalti namittiin. Jaartii mucaa baay'ee kabajii, baay'ee keessummeessiti, akkuma namni alaa dhufee bakka akkasitti ilaalti. Subhaanallah, amma immoo bara kana alhamdulillah mucoon tokko hin heerumtee, rabbiin galanni haa ga'uu fi ka baay'ee waa xureessitu, waa balleessitu hin heerumte. Mucaan silaa tokko ni jira, yeroo hunda soofarra taa'aa, soofama sanirra rafaa achuma oola. Yani xabii wanti hundi fayyaa guutuu qaba, garuu ila waa hifaturraa jecha akkas dagmoo waa shakkurraa burcuqqoo bishaanii kana daqiiqaa 3 keessatti burcuqqoo 4, burcuqqoo 5 xureessa. Wallaahi gaafa arrafee yookaan na dhukkubee gadi ba'u gola burcuqqoo doolaba keessaa hunda dhugeeni lafa kaayee argita. Daqiiqaa shan shaniin dhugaa, daqiiqaa lama lamaan dhugaa, daqiiqaa takkaan dhugaa, waan amma itti dhuge daqiiqaa takka hojjette ittiin dhugu deebi'e. Inna alhamdulillah, galata rabbii, hunoo innillee dhufa deemee ji'a gawweedha, amma galuu ka'ee torbaanuma hafana fakkaatama deebi'uuf. Inna jiruu kiyyarratti boqonnaa akkana argeetu hin beeku. Mucayyoon ka duraa waan jalaa xureessitu heerumtee jirti, alhamdulillah. Garuu gaafuma dhuftu san hafuura nama kuttee, amma dhiyoo tana shaara 3 jedhan deemtee deebitee dhufte. Halkanuma takka buluun, halkan takka buluuf dhiisame bakka. Amma booda namittiin akka keessummaatti si ilaalti, jaarsi si yoo dhufe, si yoo dhufte, yani harakaata godhanii wanni isaan hin goone hin jiru jecha. Nyaatarraa taanan, dhugaatirraa taanan, akkuma bakka keessummaa namni jabaan alaatti dhufeetti ilaalti namittiin. Inna inni biraa immoo kanas na jedhee, jaartiin mucallee deette hin dhuftuu jecha, mana haadha isii jirti. Wallaahi amma maaltu jira mana keessa? Namicha. Mucaa tokko mucaa waggaa 18 akkas ga'e aniif inni waluun arginu waluu tun dubbannu nan ergatus isan ergadhus walitti hin dubbannu walumaan arginu aslan yoo inni asiin dhufe ani asiin tara wal biraan dhufnu wal arginu namichi illee waliin arginu alhamdulillah galata rabbi mana jiraaf hin jiru isaatu hin beeku. Namittiin immoo seera haaraa baafte gola kiyyaa sa'aatii magriiba fi ishaayii jiddutti qulqulleessi achi booda gola kiyya hin seeniin hatta yoo xuraayyuu hin seeniin naan jette hagansi namichi yoo manaa ba'e sitti immoo okay jedheeni kun kanaan akkasitti dhumate. Kazaan eenyu jira eenyu waa xureessaa eenyu mana keessatti waa nyaata intala waggaa 13 tanaa fi namittiidhaa jecha intalti erguma mana kana dhufee dhalatte namittiidhaa jecha nama lama qofa. Namittiif intalti namittiin guyyaa hunda ma'aruufa gaawwaa hin danfisatti shaayii yaani kubbaayyaa tokko danfisti mucoolleen kubbaayyaa tokko danfisti. Namichi yoo barbaade mana hin nyaata yoo barbaade hin nyaatu. Kazaan namittiif intalti yoo barbaadan nyaata yaani kafiif manatti hin hojjetanii yoo barbaadan immoo yeroo baay'ee alaa xalabatan nama lama qofa waan ta'aniif alaa xalabatan. Anaa fi Jaafariin immoo malaa akka fedhan haa ta'anii barbaadan hojjetanii haa nyaatanii jechuufi waa'ee kenna homaan dubbataniyyuu. Kazaan ani immoo maal akkadhe ka hojii hin qabne daa'ima kiyya hojii guyyaa kaan hin hojjedha guyyaa kaan anillee alaa xalabadhee fidadhee nyaadhaa jecha. Innaa bakka akka malaa wallaahi laziim ji'a amma keessa jiru kana jiruu kiyya irratti akkanatti boqadhee hin beeku. Hatta boqonnaa yoo deemuyyuu akkana boqadhee hin beeku. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin galanni rabbiif haa ga'u. Yeroo baay'ee maal jedhani ba'adi usri yusraa jedhani. Rakkoo booda bal'ootu dhufa jedhan yeroo ciina mucayyoo ga'u san erga ila ramadaanati ramadaana irraa jalqabee keessummaan kun duyda na kutani wallaahi laziim erga mucoon nikaa hidhatamtee geessite yeroo hundan dhufan yookaan hiriyaa isii yookaan maatii isii yookaan maalii yookaan maalii yookaan guyyaan hundi haflama mana kanatti yeroo gadi beektanii nama qabeenya qabu bira dalaguu jechuun of miidhuu jechuudha. Osoo warra hiyyeessa taate osoo warra qabeenya hin qabne taate hangana hunda miidhamtan. Isaan qabeenya waan qabaniif homaa itti hin fakkaatu. Si jammar homaa itti hin fakkaatu bakka nyaanni kun qixxeen tokko nyaatamaa qixxeen tokko gannaqamaa ofii osoo duute birrii tokko namaan kennitu birrii tokko. Waan sani alaa fakkeenyaaf ati nyaata tokko mana kana keessatti waan barbaadde fuutee yoo nyaatte maa nyaatte siin hin jedhan hin dubbatanii josna. Hojjetatte illee ta'e fuutee illee nyaatte gan rakkoon isaanii osoo wanni fedhe galee inshaallah birrii takkatti harkatti baasanii siin kennan. Akkasii boqonnaa bareedaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin.